baga nu duftee nu dabarsita ta addunyaafillee jecha keenya kana miidhaan lama kan nu jirru tokko biyyattii tana keessatti lafti kun akkasii lafan taane abbaa jahatama abbaa torbaatama dura kaas irratti uumamneeru. Namoonni ati reefi kaafte sun akka haji nuuree irraa ka jettu haji goobee eeriraatii fi haji nuuree maammaffaa manguddummaan namaama jiranii kun nu biraa dabranii jiranii. Lafti tun lafee uummata saniitiin bosonni isin agartan kun humna uummata saniitiin hadha eegeeti hadha nun lammii lammaffaatii miti lammaa sadaffaa taanii asirratti jiraachaa jira. Horiin keenya achi keessa hin seenu naannoo kanan dheedani dhiiga abboota akaakayyuu keenyaatiin hadha geetti lafti tun. Namni tokko mana ijaarrachuu hin danda'u keessatti qonnaaf hin danda'amu keessatti qotachuun akka nama qilleensa irratti jiraachaa jirruutiin uummanni ganda kanaa. Tokko dhimma paarkiitiin namni paarkicha kanarra qilleensa kanaan fayyadamu nama biraati. Addis Ababaa ta'aniitti doolara kuma dhibba tokkoo kuma shantama nyaatan. Jaarmaan ta'anii kuma dhibba sadii nyaatan qilleensa kanaan. Kasitti garuu kunuunsaa jiru uummaticha kana. Xiqqaa guddaa irraa muka kabajaa isaa beeka namni kenna muka muru. Kaayyoomee jechuun ala buleetan uummanni kun kan lafeen isaa har'alleetti cabtee akkuma kaleessaa har'alleetti cabtee har'allee hiyyummaadhaan cabee kan itti miidhamu uummata kana kan kunuunsu uummata kana dhugaadha. Fakkeenyaaf as keessatti bineensa bosonaa tokkicha yoo ati akka tasaa ajjeefte 2,000-3,000 akkasii adaban bosona kana kunuunsee bineensa kanaas ka eege isin akkamitti guyyuma tokko illee isin dubbisuu dadhaban uummanni kun. Dubbisuu nu bira dhufanii dubbisuu miti dhaamsuu nu biraan ga'u nu garuu akkuma agarte kana bosona agartu kana uummata kana kunuunseetti ibiddaan hin tuquu hin muranii keessan qotanii akka horii kennaa fi akka ilmoo kenna guddifnutti guddisaa jira bineensa keessa jirullee. Obbo kiyya akkuma tireef ati kaafte muka tokko yeroo namni kutu mukuma jigee iyyuu waggaa 30 waggaa 25 itti murteessan. Bineensa tokko namni ajjeesuu miti osoo namni ka du'e ka argu taate nasbee namaatii miti bineensa saniif nasbeen namaa akka duututti sila. Kanaaf dhiibbaa guddaa keessa jirra qaama jirutti nu dabarsii osoo muka kana tiskinee bu'aa gaarii uummanni kun argate. Muka kana balleessu hin barbaannu kanuma jechuu barbaade. Rakkoo hamaa qabna. Nuti akka biyya kanatti akka waan keessatti hin jirretti jira. Akka amma Oromoon buqqa'ee jira akka buqqaasanii gadi jira jechuudha. Haasaa kanallee silaa haasaa illee hin barbaanne. Maaliif rakkoo akka ganda kanatti qabnu keessaa nama waa itti himannu qabna. Nama waa itti himannee waa itti dhiyeeffannu qabna. Namichi kun. Irraan tarii nu arrabse namichi asiin loojii ijaarrate kun jechuudha. Akka asii sanyummaadhaan warrabsu Finfinnee galee namichi kun guyyaa nuti asitti hiriiratti baana jechuudha. Eenyu jedhama namtichaan sun baana hojii kanaa? Gaa'ee. Gaa'ee jedhama. Hawaasa jiraatu kana horii isaanii yeroo gibbii kana seenu qarshii 50 irraa nyaata. Mataa horii tokkootiin jechuudha. Guyyaa asitti dhiyaas keessa oolcha. Kanaaf ammootu iyyuu furmaata tokkollee kan hin qabne ta'uudha gaddi kun rakkataadha. Biyya sana keessatti mirgi illee hin jiru. Gaafii mirgaa tokkotti illee kan deebi'u hin jiru. Hadda illee sirnuma wayyaanee saniin bulaadha. Hadda saanaan isaan bulaarrachuu. Kanaaf dhaamsa nuuf dabarsite guutuu addunyaa irratti. Dhaamsa guddaa kan akka qama qeerrooti. Lafa dhabnee jirraa. Hadda illee abbaa lafaatii miti. Akka malee asirra jiraachaa jira. Hawaasni keenya akka malee ganda kanarra jiraachaa jira. Agarte qabsoo gochaa turre qabsoo nu goone keessatti illee gufuudhaan adda addaan irratti gaggeeffamaa ture. Hadda illee akka aanaatiif akka godinaatiitti akka gandaattis jira. Agartee wanni nu asii cidhoo iskinee dubbii asii cinaa deemnuuf jiru. Jira hattuun hadda illee guyyaa har'aa kana iyyuu akka nu asiin seenne kan nu dhoorgan jiran kamala adda addaa siyaasa adda addaan dura ijaaranii akka uummanni hin dubbanne nu dhoorgaa jiran jiru. Kan uummata hawaasa dubbisuun barbaadan isaan nama lamaaf sadii jedhanii isin ugguraa jiran jiru. Akka dhoommoo kana kan waliin seenne ijatan teettu arge jechuudha. Kun immoo uggurtiidha. Biyyi kun hadhalleen warra agartee nam tokkochaan qofa hoogganamti. Nam tokkocha qofa waliin kan oofa dhugaa dubbachuudha. Hawaasa guutuu kana guutuu kanatti jechuudha. Yoo itti bilbilan nama tokkocha bilbilan. Dhimma uummataa nama tokkocha qofa walii ka oofa. Hawaasni kun meeshaa ta'eera. Asirratti jiraachuudhaaf meeshaadha. Namni agartee uummata kana dubbisee itti hiiqee jedhu hin jiru. Kanaafuu ati wanni guutuu addunyaa irratti nu dabarsitu uummanni Oromoo kaachiisuun dhumaa jiraan nu himee dhugaas itti himaa. Rakkannee jira miidhamee jira hawaasni kun hadda akka dhuftee agartee kan nam tokko asiin waliin seera.
seenuu mitii haala adda addaatiin uggura nama tokkootiin jiraatan hawaasni nama tokko hojjetu hawaasa kana guutuu hoogganu dhugaa dubbatu hawaasa kan dirraa kan jedhamu kan gartee kana cinqii keessa jira gartee hawaasni kun miidhamee jira mirgan qabu namni isa gaafatu hin jiru warra aanaa godinaa jennee qaata iyyaa turre uggaa dheeraa gaafachaa turre lafeen teenna lafaa yaatee koottaa dhimma lafee teennaa nu laalaa yoo oromoo taatan jechaa turre boro kana isin goona ibsaan akkana isin goona ibsaan deemnee laala jedha achi hadha yoo dhufan boro kabiraa jijjiiranii nu erga warra garteetiin dhiiga oromootiin jiraachaa ture qofa warra gartee sana hoggansara nu erganii akka biyyi kun hin jiraanne godhe ummanni eta garte kun hiyyeessa garte bakka itti jiraatu hin qabu amma osoo as keessa deddeemtee garte dargaggeessa karaa irra buulu garte kamana hin qabne ka bakka itti jiraatu hin qabne mana tokkocha keessa maatii shanjaan mana tokkocha keessa galan sababa waan kanaatiif jecha qabeenya isaa keessatti biyya isaa keessatti biyya dhabee abbaa tokkocha irraa dhalatee mana tokkocha keessa nama 10 jaartii fuudhee ka jiraatu jira kun waan sobaa miti waan dhugaa ta'e irraa as keessa ummata jiraachaa ture ummata keessa jiru kana guutuu asirraa buqqisanii bakka biraatti godhaniiru ummanni hawaasni as keessa jiraatu akka malitti jiraata sa'aatii ammatti haa inni asitti taphatillee jechuudha osoo lafeen abbaa isaanii asii yaa'u osoo lafti abbaa isaanii as taatu asirraa gara biraatti godhanii gara kana oloofanii achi gara ta'a kaas ta'a namootu iyyuu horii isaanii qabanii asii birrii 50 irraa fuudhan lammii mitii akka nama gartee nuti akka meeshaatti gartee akka nu laala meeshaa mitii qilleensatti nu lakkaan jechuudha ummata asirra jiru kana akka ummatatti osoo hin taane akka namatti osoo hin taane akka gartee waan qilleensa ofitti nu laalan jechuudha namni namatti nu lakkaan jiru namni oromummaa teenya sana nu kabaju hin jiru kabaja hin qabne hadhallee dhugaa isin jedha aga ammatti oromoon moote jenna malee hin moone gartee duuba jira nu malee namni mirga keenyaa nu falmu hin jiru warruma kaleessaati warruma kaleessa ummata kana uguraa ture warruma kaleessa ummata kana mataa isaanii qaqqabaa ture warruma kaleessa gartee hawaasa oromoo kana keessa cinqaa ture hadhallee warra sitti biyya hoogganaa jiru hadhalleen jijjiiramni nuun dhufne nokka ganda kanatti humaan agar nam tokko nama ummata kanaaf jijjiirama fides hin agar warra nu sobuu malee warra agartee fakkeenyaaf namoota sadii amma namoonni hawaasa kana uguraa jiran akka gama paarkiitiin hoggantoota sadii achi gubbaa jiran akka hawaasni kun asirratti hin jiraanne kadhallee tokko achaaloo jedhaniin abbaa isaan beeku tokko garramuu jedhaniin tokko ammoo tarrafaan sun fa'aa shufeera garaasi nyaatu qabu shufeera tuyyuu albuuda lafateen naqotuuf deema yeroo ammatti konkolaachisaan albuuda lafateen qotachuuf deema sannatti irratti jechuudhaaf gubbaa kanatti saniis illee falmaa guyyaa lama cirra gooneen falmaa hawaasni keenyaa fi qeerroon keenya cirra gooneen ofirraa kaafneera haa ta'uuti nurraa ka'ee nu deebi'aan bee borullee afaan jijjiiratee nu dhufuun mala warra godinaatiin nu sobuun mala warra aanaatiin nu sobsiisuun mala garte sobamnee lafeen teenya tanaan dura illee asii yaate garte ammas nurraa hin cinne garte sirni gabrummaa sun keessa jira gabroonfatummaa san garte kanaaf dhaamsa kana guutuu bakka qaama dhimmi bakka ilmaan oromoo jirtu hundatti bakka ogeeyyiin oromoo dalagan hundatti bakka agartee itti gaafatamtoonni oromoo jiran hundatti naaf dabarsisiin jedha lafti ta'een osoo nu jirru faranjii nu fees qubatee horii keenya si oofanii birri 50 kan nurraa fuudhan jabbiin teennaas bulti na yoo iseen ul dullaadhaan katumaniin nu kabaja hin qabnu yoo iseen nurra saree kabajaa qaba.